الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أبليا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهند درة ربي خين يقلن سهاقو ربي سبحانه وتعالى يرو أما خيس جرخنا بكا أما جرخنت وان الرهدون كن يلين يادين ربي هري بكا خنا ولن نفدون قنمه شراخنا ربي نوخن الحمد لله رب العالمين. لكو فارو ربي خنيات لكو يسن قمنه تدانغان قمنه غلن ربي خنيا هغو الحمد لله رب العالمين. أبوليان كينيا ورين كوري يو والديا أني كتب بيسا أسرتي أرغوخنا يرو قبابدو تنخيست حال لخن أكم الجاوف إسن كانك أبتني إسن درو بؤني قيان الراخن يرو جرجرا تنخيست أكا خوي قيان كن أكا أما قرخنة ملكاوف ورث التافي قدن كوري وان كانت استهي إسن ورا إسان بود جرو هند خيسنو حال بريدا خن أكاتا بريدا ربين كن جراغم مدخن غلط سيدا guyyaa ilmoo fi qabeenyaa fi gosti naman fayyadne san warra bu'aa kanarraa galata harkatu rabbi isin haa godhatu. Obboleeyyan wanni guddoon akkasii taamma takkaa asitti Sheekh Hussein fa'as tahee Sheekh Yusuf fa'as tahee sheekotiin biyya tana jirtu irraan haasawiin haarawatti ani amma ميكا رابا كيسي في دولين انجرتو دو واني بكا تيجرو خيسوما نما توكو نما خيسوما رادو في خيسوما اللي ولي لما خيسوما بير رادو في خيساو خيرو خنا في خيسوما سنتو قفاتو إساني وجه الدنا قدو خيسوما فولي haadha fi abbaa foolee biyyaa qabattee deemtu keessummaa eeyba akka ormi ja'an ta afaan eeybaa ta harki margaa san ta'uu qofaatu isaanirraa addana godha malee wanni biroo takka illee nuun jirtu duuba waan biroo haarawa yoo eeydan wajji deemuu hin dandeenyu. Hedduun gammadaadha moggaa takkaan niin gammadallee moggaa takkaan niin rifadhallee yeroo gariitu. Hawaasni eega biyya tana dhufe irra dheeraan isaa amata sadii biran dabriin kainaan fuula isaa laalee argu kun ana dura amatuma lama amatuma sadii amatuma tokko ka jiru kani anu dhufe amma isa dhaqqabe hawaasni kuni isaa ammallee dargaggeessaa irra guddaan isaa guyyaa irraa kana walgayii akkanaa kana qopheessuun isaa hedduu na ajaa'ibsiisallee niin gammadallee gammachuu daangaa hin qabne na dhagayamatu. Rifaatuu hin himanii rifaatulleen hin jirtu waan na dhagayamu akka nama tokkotti. Taarraa wajji laaluu deemnu yoo rabbi fedhe. Nutiin kun hundi keessummaa ta'uun yoo namoota amma yeroof hin qubatin ta'uun irra hedduun isaa immoo dargaggeessa ta'uun bakki itti dhufan ammoo bakka ajaa'ibaa ta'uun xiqqoo qalbuma na cabsan. Tanagaa akka reefu obboleessi kiyya waan inni mawdu'a imaama dura Sheekh Hussein faannatti himan inni san asirraa dhaadheessaa ture. Ani immoo olii gaqqabee xiqqoo mataarraa achi qabe waan inni amma haasa'u kanarraa. Rakkoo nama keeziin isaa achi deemuu diddee rakkattee Hulaa dhabe hulaa Rabbii malee. Nama jaartii isaa wajji adda bahee yoo Afrika dhiisee yoo biyya takka dhiisee ilmaan facaasee as jiru. Nama hulaa Rabbii malee hulaa takkallee bakka iyyatti qabatu dhabe. Yaanni jiruu duniyaadhaa akkaatan keessa dabran isa yaachisaa jiru waan dabre irraa rifatu ta fuulduraatii yaadu. Ani fuuldura kiyyan beeyne fuuldurri kiyya kun garam deemansaa naan galle nama jiru. Naannawa kana haasawuu fedheetu akka Rabbi dura qabannu akka haasawa kana. Rakkoo adda addaa ta amma garaa keenya keessa jirtu. Rakkoo tana akka Rabbi dura qabannu Rabbi jala harka qabnee milkiin akka bakka kanaa gallu. Ammoo san harkachuudhaaf yeroo tana akkamitti dabarsuu akka qabu namtichi kun yeroo kana yeroo amma isa mudatte tana akkamitti keessa dabruu akka qabu waan akkanaatiin haasawuu fedhee xiqqoo mataa gamana mayse waan inni reefu naan juusantu. 2008 Afrikaa kibbaa dhaqee ture. Guyyaan har'aa kun guyyaa sana yaadachiise ture. Afrikaa kibbaa san yoggaan dhaqu namni jaartii qabu takkarraa 10 illee hin gahu. Namni jaartii qabatee biyya san seene nama tokko yoo jedhan ni malatu. 2008 Namni fuula kiyya dura taa'u hundi dargaggeessa ture. Nama 10 illee hin gahu namni jaartii qabu. Yoo kutaa waan Afrikaa kibbaa jedhan keessaa waliin lakkaawan namni keenya ka jaartii qabu 10 illee hin gahu. Guyyaan kun guyyaa sana yaadachiise. 2016 yoggaan deebi'e immoo wallah waan akka nama ajaa'ibsiisu dhagarre ta'u. Amata 2 dura yoggaan achi deebi'e ammas amma 8 taa'ee ijoollee fi dubartiin nama taa'urraa cinaadha ta'u. Wacii ijoollee wacuuf akkatti muhaadaraa wal dhageessifnu dhabne wacii daa'imaatiif ta'u. Guyyaan kun guyyaa sana yaadachiise osoo amata 8 warra sanitti lakkaawe isinitti hin lakkooyne abbaa ilmaanii taatan abbaa maatii taatan inshaallah. Kana Rabbi irraa kajeela inshaallah. Hedduu waywaatu hin beeku. Mucaa xiqqaa reefu as taa'e saniin narra beeka waywaatuudha. Takkumaa lamaan ja'a takka lamaa sana immoo har'a guyyaa har'aa kana namni har'a bakka tana jirtu. Namni har'a lafa fagoo tanarraa bakka jirtan hundarraa osoo haallilleen isin hin gargaarre baasa yaabbattanii dhuftan. Kammoo makiinaa qabu hedduun mana isatti hafe. Kasi dura amata dheeraa asin lakkaawwate hafe. Har'a caayaa Rabbii dhufte caayaa kana jala agabuun hin galtu insha Allahu ta'ala. Waan duniyaan nama yaachisu, waan akhiran nama yaachisu, waan fuuldura namaati nama yaachisu. Keezii afaan sii bade har'a afaan harkattaan sodaatin insha Allah. Li'annahu hulaan namaa hoggan cufamte hulaan Rabbii banaadha. Hanga hulaan namaa hundi banaadha hulaa Rabbii namni arguu hin danda'u. Yogga hulaan dachiitti cufamte gama Rabbii deebi'a namni. Hulaan Rabbii yeroo hundaa'u banaadha. Irra immoo nama rakkateef banaadha beekna. Haadha teetirraa bakka bu'ee abbaa keetirraa bakka bu'ee harka Rabbi dura sii qaba insha Allahu ta'ala. Caayaa kana dhuftee caayaa lamatti rakkattu insha Allah. Guyyaan kun guyyaa sana yaadachiise. Guyyaa Dabub Afrikaa san 2008 san guyyaan har'aa na yaadachiise yoggaan laalu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala guddina isaatiin Rabbi subhaanallah caayaa har'aa kanarraa Rabbi hongeessee isin galchin duuba. Bakka irraa baateetu bakka irraa dhuftee maqaa haadha keetii eeyde, maqaa abbaa keetii eeyde, maqaa biyya teetii eeyde, Rabbi bakka jirtutti maqaa kan kee Rabbi si haa eegu duuba. Abbaa Rabbi gabbaru biraa dhufte, abbaa aalima biraa dhufte, abbaa safuu kabajaa qabu. Kanaamusa eeggatu biraa dhufte duuba. Har'allee naamusa san eeggatte. Rabbi subhaanallah duniyaa tanaa fi aakhira Rabbi hanga jirtu Rabbi si haa tiisu duuba. Rabbi bakka malee sin dhaabin duuba. Rakkoo bakka malee nu dhaabe dirreen dirree xiqqeenyaati. Dirreen dirree dirree salphinaati. Rabbi sin salphisin insha Allah. Akka har'a rab caayaa Rabbi jala dheessite. Caayaa Rabbi jala dheessite. Osoo karaan bal'aa atii dardaraa osoo alle kun akka fedhan tahee jiru akka fedhan sanirraa lubbuu ta'e qabdee caayaa Rabbi jala dheessite. Rabbi qullaa sin galchin insha Allah. Obboleeyyan Islaamaa namni jiruu duniyaa keessa jiru waa hedduu dabarsa duuba. Waa hedduu isa mudata duuba. Nama deemee fi nama deegee waa himaa jedhan afaan Oromootti. Namuma deemee fi nama deegeetu waa himaa jedhan duuba. Umrii teessan ta abbaa keessan irra xiqqaa ta adeera keessan irra xiqqaa tanarra umriin isin amna dheeraa tarkaanfattanii waa meeqa keessa dabartan waa nama qaraasifti duuba. Amma imaamni ji'uu fedhu yaada yoo gadda irraanfadhuu jaatu. Gadda irraanfadhu jaatu. Li'annahu gaddi yaadni sheenaan hiraar maanaan qabatu. Yaada san irraanfadhu jaatu. Osuma yaadni si jiru akka nama sitti hin jirre Rabbi jala dheeysi ka yaada nama furusan. Yeroo nuti arra jirru haalli yaada hiraar gadda jiruu duniyaa tana guutuu injifate. Dureessaa fi taajiras, dureessaa fi miskiinaas, sooreessaa fi miskiinaas, qabaataa fi dhabaas, beekaa fi wallaalaas. Kanuma jiruun duniyaa guddatte jedhan. Kanuma duniyaan zaahira kana ogolaalaan guddina agarsiifti. Guddina kana waan ruuxiin imaana wajji guddachaan deeminiif jiruun tuni jiruu hiraar taate duuba. Ati bar sababaa shahaadaa tanaan Rabbi si tiisee bar. Qabeenyan beekanii dhaban wallaalaan jedhan. Shahaadaa tanaaf Rabbi si tiise. Akka gammadde ka namni baqataadha siin jiru kofaltee akka gammadde ati. Maal si kofalchiisanii beektaa? Mee warra Jarman gabba'i dhugaasa magaalaa keessa deemilaan hanga ati baqataan amma kofalte kanaan koflu osoo qirqirsitellee yoo qirqirsitellee koflu. Li'annahu waan kofluutu keessa hin jirre. Shahaadaa tanaa si kofalchiisee bar. Rakkoon tun si mul'achuu dhabdee islaamummaa ati naafi ati tuffan ofirratti tuffanne tana gammachuu qalbii tanaa si fide duuba. Yeroo rakkataa fi bal'aan haalli jiruudhaa isa injifatee osuma bal'oo keessa jiru osuma haallilleen bareedaadha. Ilmi namaa kophaa goruu filatee maatirraa bahee waswaasee dachiin bal'oon tun itti rakkattee hogga deemullee akka nama akkana walii hidhanii deemanii ta'e akka nama akka diriiree deemen taane hiraar zaahira qaama sarraan bahee jiruun duniyaa jiruu hiraar taate. Guddaan ni qaba ati jettu sun yaada jira gadda jira wayii irraa hir'u. Sababaa manhaja Rabbii ilma namaa Rabbiin uumeef akkaataa Rabbiin ilma namaa duniyaa tanarratti uumeef irraa hoggaa maqe waan nama keessaa gammadu waan nama keessaa milkii argu san Rabbiin keessaa fuudhe duuba. Hiraaruma taate jiruun duuba. Mana bareedaa osoo qabu takkaa raahan keessa taa'ee hin beeku. Makiinaa bareedduu osoo qabu takkaa gammachuun oofee hin beeku. Jiruun isaa hammi inni mirqaanu hogga sakraane duuba. Siif gara afaan Oromoo hunga jellutti. Hoggaa mirqaanuuf sakraanuu qabatu. Gammaduudhaaf uf jirjiiruu qaba dura. Akka taa'ee numan gammadu abadan duuba. Na kijibsiisi yoo amma dura arguu baattes deemee kijibsiisi. Na soba jechaan siin juha. Akkanuma isaa taa'u mirqaanuu hin danda'u. Gammaduu hin danda'u. Gammaduuf maal ta'uu qaba? Sakraanuu qaba duuba. Waa fudhatee uf sakraansee hanga sakraanni sun itti jiru gammada duuba. Hoggaa sun irraa cabe inni bakka saddeebi'e. Manhaja Rabbi irraa hoggaa bahe namni karaa Rabbiin ilma namaatii godhe irraa bahe akkatti Rabbiin jiruu ilma namaatii godhe irraa bahe jiruun ilma namaa tanuma silaa zaahira guddatte Teknoolojii waan adda addaa bareedde jedhamtuun mi'aa dhabde, wanni mi'aawu keessaa fuudhamte duuba. Duniyaa guutuu akkas tahe naafi si qofaami duuba. Iza yaanni kun waan dabree waan fuulduraatiif yaaduun, waan amma harkaa nama qabu, waan harkaa si qabu saniif yaaduun, fuuldura waan as deemuuf yaaduun, yaada namaa ilaalcha yaada namaa facaaftee ilaalchi namaa diigamee irra guddaan jiruu teetii yaada taha. Rakkoo si jirtuuf hin hiraarin, rakkoo si jirtuuf hin yaadin. Ammoo rakkoon namni itti jirtu rakkoo itti jirtu numa beeka, harkatti hin kennin, jalatti hin kufin. Rabbi qabda ka waa hunda namaa dhaga'u, Rabbi qabda ka itti waywaatan namaa qeebalu, ka hidda kanarra dhihaatu. ونحن أقرب إليكم من حبل الوريد، هدى خنر أنا إسن dhihaata je Rabbiin سبحانه وتعالى. Rabbii san waan qabduuf yaada jalatti akka harkan kennine, haala si mudateef akkan oggolle hin jilbiibbanne. Kana wanni ilma namaa feesisu isin qofaami, namuma jiruu duniyaa tanarra jiru beeka fi wallaalaas tahee kana isa feesisa duuba. Yoggaa yaadni qalbii si bu'e, fooqii keessa jiraatus numa hiraarta, mana samii jala jiru keessa jiraatus numa hiraarta, jiruu fedhe keessa jiraatus numa hiraarta. Yaadaa si guddata. Yaadni hoggaa nama qabatee Rabbi nama haasattaru malee dhukkuba taha deemee duuba. Yaadni guddatee dhukkuba jirjiirama, dhukkuba abbummaan fedhe duniyaa tanarraa wal'aanuu hin dandeenye. Gorsaniituma keessatti saayikoolojii warra ilma nafsi bira geessanii gorsaniituma akkanan tahinii guyyuu ittuma haasawanii xiqqoo keessatti daf godhanii torbaan dhufusuma deebisan ittuma haasa. Hin qabnu yaada akkasii nuti hin qabnu turree beek. Biyyi shahaadaa qabdu hin qabdu, biyya biroo keessa barbaadi tuula karaa kana gabbayna kijibsiise ammadu. Irra guddaan dhukkuba afaan wallaalame kana tahe duuba. Yaadni guddatee dhukkuba jirjiirama. Dhukkuba qalbiidhaa haa waswaasa, namni oduma huccuu bareedduu uffatee deemu, osuma nagaan bareedu, waswaasni itti jiru, jiruun itti rakkattu, ruuhin itti rakkattu, dachii itti rakkattu. Caalama san keessa mudatte duniyaan osoo deemtuu duuba. Abbaan fedhallee namni umrii isaa keessatti hin gaddin, ka umriin isaa nagayumaan dhumte. Abbaan fedhallee duniyaa tanarra hin jiru beekaa. Namni miskiinaa yoo rakkoon isa yaachifte, yoo beelaaf yaaddawe, miskiinni tokko, namni dhabaan tokko, harka qalleeyyiin tokko beelawee beelti isa yaachifte, tokko immoo qabaatan oollaasaa quufni irra dabree gara guddatee sun isa yaachisa duuba. Akkuma beelti si yaachiftu quufni nama yaachisaa beek. Biyya beela firraa eegan irraa dhufne, biyya quufa firraa eegan dhufne jeen gaaf tokko Ameerikatti jara tokkoon duuba. Koo biyya teenyatti Afrikaa san namni beela firraa eega, asitti quufa firraa eegaa. Jiruun duniyaa akkanatu. Tokko garaan guutamee nyaanni irraa dalaguu dhabee hiraara. Tokko immoo beelawee garaan isa qoqqotee hiraara. هذه هي الحياة. Jiruun duniyaa tanuma, waa jiruu birootii miti. Lachuu yaaduma, haa xiqqaattu haa guddattu. Abbaan ilmoo ilmoof yaada. Abbaan ilmoo ilmoof yaada. Ka amma harkaa qabu akkamiin godhaa? Fuuldura ilmaan kanaa akkamiin godhaa? Yaada abbaan ilmoo horetu. Ka fuudha ga'e fuusisuu yaada. Ni beektamii biiteenya fa'a. Ama 18 ga'u sin ari'uu barkuun maatii wal qabattuu taate. Ka fuudha ga'e jalaa fuusisaa, ta heeruma geesse jalaa heerumsiisaa, kaaniif mala dhawaa. Akkanuma irraa hin godhe moo kana? Takkaa ilmoo bofaa jedhaniini, bofni yoggaa ilmoon garaa buute, ati bofa ilmoo qabu haadha fi ilmoo wajji deeman takkaa si garsiise Rabbiin? Bofa biyya turtee ati bofa ni beeyta, jawwe bofa ilmoo wajji wal qabatanii deeman haadhaa ilmoon takkaa gartee maal rakkoo isaanii beeyta? Ilmoon bofaa ta garaa gabbuute wannuma kutti daggalatti, ta garaa gabbuute daggaluma kutti, ka garaa gabbaat kutte. Hoggaa ta boodaa inni fide takkitti hafe, takkitti sunis kutte duuba kophuma hafaa bara. Warra ilmoo bofaa kana yoo ta'e malee abbaan nuti qabnu ilma hangafaa fuusisee quxisuu fuusisee akkanumatti sansalanni kun wayi dhaabbata, ni dhaabbata. Yaanni irraa bu'a abbaa kana duuba. Abbaa ilmoo qabu yaanni irraa bu'a. Guddina ilmoo kaan fuusisee, kaan hojii qabsiisee, kaan ooyiruutti muree, kaan horii kenneef, akkuma sadarkaa isatti, akkuma jiruu isatti ilmaaniif kanaaf yaaddawaa ture. Yaadni jiruu warraan hafne duuba. Ilmi namaa yaada kana keessaa bahuu hin danda'u. Numa yaada haa xiqqaatu haa guddatu. Yaadni kun nama injifatee hojii akkas hin dhoorkin. Yaadni kun si injifatee kara malee akkas hin oofne. Namni waan fedhu dhabe, akka fedhu dhabe, akkam feene tahaa jaan. Amma sii galaa? Namni akka fedhu dhabe nama Rabbi hin qabnee beeki sun. Sii miti. Kan enooroo taan qooma mooti shaalaa ija tokko qabdu biitan geessitu. Jaarsi. Akkasumatti umrii jaarsi sun uffannisee isaa rarra'ee halkan tokko bule mukarraa fuudhan duuba. Akkuma afaan hin geessanitti. Filmaata kanan filatu namni Islaamaa. Rakkoo rakkoon hin wal'aanan obboleessa hin dogoggoriin. Rakkoo rakkoon hin wal'aanin. Rakkoon rakkoonii mika wal'aanam. Rakkoon nagayaa wal'aanam. Naafi ati yeroof rakkatuun ni malatu. Haalli keezii yoo maal jedhanii maqaan siidha. Haalli tokko tokko nama golommatuun ni mala. Akka ati feete ta'uu dhabuun ni mala. Maali furmaanni yeroo san? Rakkoon wal'aantaa deemte. Rakkoo tana moo deemnu rayaakii jettee karan barbaachisne deemta. Rakkoon rakkoo wal'aana yoo jette nama asii haadha akaakuun isaa asit dhalate. Ka abbaan isaa asit dhalate. Ka inni warra biyya tanaa ka haalli itti golommatee magaalaa keessa tattaa'u deemii na kijibsiisi. Rakkoon rakkoo wal'aana jee duuba. Akka fedhan dhaban akka feene taankajaan sun naafii siimi duuba. Akki hin taane ni hin jiru akka dhugaan muslima taane. Akki hamaan numa jiru beek. Hamaa ni mi'eessan, hadhaawaa ni mi'eessan, dhangaggaawaa ni mi'eessan, ka shuruuf kaa'u ni urgeessita ka ajaa'u duuba. Iimaanan urgeessita duuba. Waan si keessa jiruuni haala fokkataa san bareechita duuba. Waan silaa namni bira dabruu hin dandeenye bira dabarta duuba. Yaa Bilaal mee odeessi maaluma akkas isa barsiisi. Dila azaabaa kasi bu'e san akkamitti obsite yaa Bilaal mee nuu himi jedhaniin sahaabaan hogga haalli sun dabre. Mi'aa iimaana na keessa jiruutu laalaa uleedhaa san na irraanfachiise jedhu. Hammeenya san tolche, hammeenya san mi'eeyse. Takkaa nama hira rakkoo Bilaal, azaaba Bilaal, haasa'u gartee jaynummaa Bilaal malee. Haala isa mudate san tolchee mi'eeyse duuba. Filmii warri garsiisu illee jaynummaa Bilaal garsiise malee akka Bilaal keenya akkana ta'ee akka cinqamee ni jaani akkas. Laa akkasiimi inni tolchee waan isa mudate san mi'eeyse duuba. Waan xiqqoo xiqqoo tana waa isiinuu waa humaatiimi. Wani tun waan duniyaati kan wakalaami. Bar waa humaatiimi bar waa waan akkas hundalleemi bar gaa isin harkallee laaffisuu hiyyaami. Waa waan akkas hunda akkasi rabbi wajji nama wal nama dhoorkee diin nama dhoorkee akhiraa nama dhoorkee fira nama dhoorkulleemi tuqa rakkuma rakkoo ilma namaati. Waan akkas hunda rabbi wajji adda nama dhoorkatiimi duba. Waan guddoo akkasii ta rabbiin keessi dhoorkate hin jirtu duba. Jiruu duniyaa rabbiin akkana uume namni yaada kanarraa najaa bahu numa takkata. Ni dogoggore namni hiraar rakkoo gadda nama dhabaadhaaf yoo miskiinaaf nama rakkataadhaaf yaada kenne isaan qofaaf qoode rakkoo ni dogoggoree beeka. Hundi namaa hiraarii jira yaada jira waama isa yaachisuutu isa yaachisa duuba. Kanaaf wanni nuti keessa jirru haalli tokko tokko ka keessa dabran sheenawuun ta keessa harkaa qaban ta amma harkaa nama qabdu irratti hiraaruun fuuldurachi ilaalanii hiraaruun akkasii yaachifne duuba. Waan boruu rabbii dhiisi ta'arraa harkaa qabdu jabeessitu. Boruu rabbii qaba inshaallah. Namni karooran baasu yoo uf durachi ilaalu jechuudhaami. Karoorri kee immoo karoora rabbiitii gad ta'uu beek. Karoorri kiyyaa fi kan kee karoora rabbiitii gad duuba. Hedduu namni waan isa mudate irraa cinqamee irraa rakkatee alaan alee waywaatee rakkata ilmi namaa duuba. Ammoo rubba daarratin naafi'a. Yeroo garii waan ati hawwitu sanirra tolinni kan kee asuma keessa tahuutu mala duuba. Khadiir gaafa Nabi Muusaa wajji makiinaa bahar irratti doonii yaabbate. Nabi Muusaa wajji qissaa dheeraa san amma jalaa kaasuu waan danda'u. Nabi Muusaa wajji doonii yaabbatanii deeman, doonii san ni cabse Khadiir. Hoggaa xiqqochi deeman doonii san ni cabse duuba. Wayirraa cabse duuba. Yoggaa kana Nabi Muusaan alayhi salaam qawmun hamaluunaa bighayri noolin, ummata noolillee nun gaafatin, nu odoo waa takka kafaltii nun gaafatin, safiinaa isaanii cabsiteehi galatallee galata nurraa qaba jarri kuni, odoo galatallee galchuu dadhabne waan isaanii balleessuudhaan galatan galchinu akkamii akkana gootee jedhu, akkamii cabsita waan ummata tola nutti oolee jedhu. Zaahirri kun hogga laalan amma waan takka cabsuun faayidaan keessa ni jira bu'aan. Zaahira kana waan kana yoon cabse faayidaan keessa ni jira hin jedhu. Bu'aan keessa hin jiru zaahira kana. Dhuguma jee Nabi Muusaan ta'u. Ammoo akka kanaatu safiinaa tanaaf doonii tanaaf irra caalaa ta'e. Maaliif? Gama fuulduraa gama isaan amma deemaa jiran kana gara Muusaa fi Khadiirii fi warri markaba yaabbate kun deemaa jiru kana fuula dura mootii nama saamuu jira. Markaba doonii babbareedduu bishaan irratti eegee saamee fudhata. Dadarree fi caccabtuu ni dhiisa duuba. Qoomiin tajarri yaabbate sun safiina dhuggaa dhuftu akkanuma laalanii safiina caccabtuu tana dhiisan irraa jedhanii dhiisan duuba. Fayyaa safiinaa santu irra bu'aa ta'e moo ilmaan saniif warra waan san qabu safiinan cabuutu irra bu'aa ta'e? Cabuu bu'aa ta'e. Yeroo garii akki ati amma irra jirtu kun irra bu'aa sii ta'uu mala duuba. Haalli tokko tokko ha xiqqoo si goggolomphate kun irra caalaa jiruu teetii ta'uutu mala duuba. Hanga yerooti kun duuba. Haalli tokko hin dawaamu aslumaa duuba. Haalli tokko kanuma waliin dhaabbatee haa waaruu yoo jedhan hin ta'uu beeku sunnaa rabbiitiimi. Sababa adda addaatiif ammoo akka ati feetu dhabuun ni mala duuba. Izan namni muslimaa namni iimaana qabu fatanaan isaa asirra bakka itti fattanamu. Asi obsisaa duuba. Waan ati zaahira kana hamtu fudhattu faayidaan keessa jiraachuutu mala duuba. Kana wanni namni bareechee ilaaluu barbaachisu duuba. Wanni rakkoon cinqiin nama mudattu bahaan dhuftuu, dhihaan dhuftuu, kara feete naa dhuftuu, lan yanaalaka minhaa shay'un illaa maa kataba Allaahu lak. Rakkoo bahaan dhufte, ta kaabaan dhufte, ta kibbaan dhufte, ta dhihaan dhufte, ta fedheewu waan rabbiin sirratti katabe malee rakkoo sun waa sin gootuu beeku. Qadara kulli shee qadararra jira duuba. Nama muslimaati ati. Agartee jirta waa hedduu duuba. Namni hedduun si biraa dhumee ati bahuutu mala. Namni hedduun si biraa rakkatee ati bahuutu mala. Nama 80 wajji UK gaafa dhaqe mucaan nama 80 wajji doonii yaabbannee nuti nama lamaa bahe naan jee tokko keessaa bahe san hin argitu. Waan rabbiin si qaddare malee wanni takka nan tuqxu tana jabeessi tanatu. Arkaana iimaanaa, arkaanni iimaanaa meeqa kalakkaawaa turre daa'imummaa irraa kaafnee? Jahan keessaa tokko maali? Waan tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi min Allaahi ta'aalaa. Rakkoon bal'oon Allahan malee na tuquu hin dandeessu jechuutti amanuudha. Kana ciqilfachiisee si teessisu duuba. Sodaa takka malee duuba. Soora qocaa kaayee allaattiin hin fuutu jedhu. Soora qocaaf rabbitu kaayee allaattiin silaa hooluun barartiimi. Odoo kitaaba tokko nuti hin qara'in haadha abbaa keenya afaan hin dhageenye soora qocaa kaayee maal jedhan? Allaattiin hin fuutu jedhan. Duuba atii guddaa rabbii qocaan irraanfatanii si irraanfata. Qocaa guyyaa gurraacha halloo uffatee odoo ummanni isa fakkaatu dirree bahee yaa'u dhagaa uffate san. Dhagaa san keessa yaadatee atii dheeraa deemu kana rabbiin si irraanfata. Waan rabbiin si katabe malee wanni takka sin tuqu. Ammallee bu'aa tokkollee harkachuu hin dandeessu bu'aa rabbiin si dabarse malee subhaanahu wa ta'aala. Kana irra deebi'i ammallee hubadhu qaceellotti duuba. Homaa nama jala zullaa'ullee hin cinqamin, fuula namaa bitullee hin cinqamin, jilba namarrattillee sujuuduu hin cinqamin, jilba rabbii hulaa rabbii dura sujuudi duuba. Adda ta'e Rabbiif lafa kaa'i. Ilma namaatiif gadi hin jiin abbaa fedhee fuutu. Keezi bada jettee nama hin gabbarin, Allaha gabbaritu. Hin gabbariin, ilma namaa sodaatin. Waa takka harka isaan jirantu. Waan Rabbi sii dabarse si dhoorkuu hin danda'u. واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن يضروك بشيء لم يضروك بشيء. Duniyaan guutuu yoo wal geesse rakkoo sitti buusuudhaaf, rakkoo sirratti uumuudhaaf, abadan rakkoo sitti uumuu hin dandeessu waan Rabbiin dabarse malee, jedhe nabiin keenya Muhammad صلى الله عليه وسلم. Bu'allee sii buufna jedhanii yoo wal gayan, bu'aa sii buusuu hin dandayan waan Rabbiin sii qoode malee jedhu. إذن هذا izziin kana mataa ol qabattee deemta duuba. Baqataa mi dachii Rabbi irra jirta duuba. Dachiin bahaa fi dhihaa ta eenyuti? Ta Allahati duuba. Oofee si fide, waan si fideef isaan beekatu. Jarjarteen balleessin. Namni jarjaru geeba isaa as deemu dhawee gannaqaa jaan duuba. Maal janiin, kaasa kuusee yoo geeba waatti dhugan kubbaayyuma haa jennu. Namni jarjaraan kubbaayyaa silaa shaayii isaa kennuu deeman jarjaree gannaqa, fudhachuuma keessa jarjaree. Hin ta'in akkas. Hin ta'in akkas. Sin irraanfanne Rabbiin, qocaan irraanfanne, mixiin irraanfanne, si irraanfata. Mixii xiqqoo san yoo xiqqeenya silaa bobbaatee galti. Namni isirra dalagu hin jiru, namni isirra abdii qabu hin jiru duuba. إذن akkana laali, manzaraa kana uffadhu, manzaraa gurraacha kana baase firraa, kana darbi, kana gurraacha sharrii malee hin garre, hammeenya malee hin garre, khasaaraa fuulduraa malee hin garre, hulaan hundi cufamte kana baasi, gurraacha kana, manzaraa kana duuba. Manzaraa bareedaa kaadhu kan dukkana keessaa laalanii ifa argan duuba. Achitti huraase amma dukkanaa jira, gamachi adutti ifa argatu, dukkantu isan daangessitu jechuudha. Ifaa duubaan jiru san argatu. Hamilee akkanaatiin namni mu'minaa hamilee akkanaatiin jiraata. Aqibaan waa hunda Rabbi harka jirti. Yeroo garii waan nuti jaalannu waan nama mufachiisuu keessa jira, waan qalbii nama cabsu. Yeroo garii immoo waan nuti irraa gammannu ta qalbii nama cabsituu keessa jira. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Yeroo garii waan atiif jaalattee hawwituuf sharrii keessa jira. Yeroo garii waan ati sodaattee jibbitu khayriin keessa jirti. Anaa beeka, naa isinii filaana, jala deemaa jedhe Rabbiin سبحانه وتعالى. Uumee waa khasaaratti naman kennu Rabbiin سبحانه وتعالى. Sababaa yaadaa, sababaa diin dhabuu, waan Rabbiin murteesse jaalachuu dhabuu ti namni lubbuu isaa balleesse duniyaa gubbaa tuulaa beekitu. Nuumi sii miti sun sirratti illee qara'uun fedhu san. Oduma jiruun bal'oon keessa jirtu duniyaa tanarraa qarai dubbis, bakka warraa dubbisan hunda keesseen duniyaa tanarraa warri lubbuu isaa balleessuun itti guddatu warra kamime? Afrikaa miskiina sanii akkasi, biyya Arabaati qarai dubbis, ilaali, qara ilaali. Maali rakkoon? لا إله إلا الله محمد رسول الله jechuu dhabee duuba. Jiruu bareedduu osoo qabu, biyya jiruun isaanii bareedduudha, ta namni isaa qabeenyi biyya sanii tokko tokkotti yoo namaa hiran wal ga'u miliyoona meeqatti, tokko tokkotti yoo tokko tokko namaati hiran sani, ta rakkoon irratti heddummaatu sani, ka cinqiin sammuutti heddummaatu sani, ka san birallee dabree lubbuu isaa balleessuudhaan tokkoffaa ta'e duuba. Maali kun? Imaana dhabuu, waan Rabbiin namaa kenne aminfatuu dhabuu, qooda Rabbiin sii qoode jaalachuu dhabuu, murtiin murtii Rabbiiti jechuutti amantuu amanuu dhabuun akkana isaan mudde duuba. Osuma fayyaa qabuu namni, osuma qabeenya qabuu, jiruu jibbee maal filate? Jiruu sakraaninsaa, jiruu khamrii, jiruu mukaddiraata, waan nama jirjiiru, waan jiruu diraagaa filatee jiruun isaa achi keessa kufte. Namtichumti warri isaa qabeenyi warra isaanii bakka itti dhaabbatu hin qabne, jiruu duniyaarraa rakkoo hin qabutu. Nama rakkoo rakkoo wal'aanu san ta'e kan irreefu siin jiru alarratti darbamee hafe. Biyyuma naafiyaati ganaa itti deemnee irraa horuudhaa deemnu tana, tana keessa dachiin itti rakkatte, akka horii mataa keessa dhawanii shirte, dachiin itti shirtaa. Nama kijibsiis deebi. Deemna kijibsiisi laalii. Ija gatiitiin laalii hoggaa deemtu. Maaltu qalbii sanirraa irrate? Maali rakkoon qalbii sanii? Faman yuridillaahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislaam. ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. هقا رحمة سينفد، هقا قجلو سينفد، هقا تولينا سينفد، ويتملكي سينفد، قومتان ربي بلس إسلام ما نفتو. واني دين ستن الفاتو. بنني برو كذا كيف جودن دو. نعمان سخيس جيراننا رابسين شاما لها تو. شاما أما دري بدي تنكبسي فمن لها تو. سن قلبي خيس جيراننا وانا ما تيسوف كان رتها ودن ديسدو. حال إسلام ما خيسالوف فردي في سنة استهي ركوت تقول ربي نوجا خساراتك أنا ما انفد وما إسلام ما سيقول فاتد. بأسي تاتي أكنا ما جارب عدو جانيني دو. تكتو مدورة وان كنا دقين جرو على تنافي جرو أمانتني تنما أججتنا دفع ولك إن ديسدو. أما سيقلا وان كنا استقون انتو تونس حرامة تونس حلالي وانا كنا دياتون انتو وما كاجرا لوركا هدو جرا دوبا. وانا سيك أرى مخنافي وان دريت قدتي متاسا خيسات لقيسني في حالة أما بشننا اتفقاتو حالة جروخنا ولك إنديسا تنمالو ما دنديا جتشو يتلوفا بودا دو فشل أشوف لا جرونا ما فشله ما نفين دندين نمني بيا جرجيرة مالي نمني أمانتين جرجيرة بيا جرجيرة مالي نمني خبجان جرجيرة بيا جرجيرة مالي نمني ألفنا ألفنا نبي تمالي غرغران جان قافة بيا تيجروسان خمرين نجرتو أبو خمرين جرتي وجر الله الله في تجرا خاصة إلى تمكا يسينو تي أما نيوم بيني أنفان نيوم بيخو مكاسيتو جرتي مو جرت ايوه دوبا نتي خمرين أبني نفني يا سما نيدي بيسان آخر نابي واني أسلو بيدي خمرين بيسان يا دمام تلانو إلى غندا جرتي ما دمني دف نمني وان دبي برباد ملي وان هن دبيني جچ دي ما نمني نمني زنا دل غنجرو بيتين جسن نمني ما جارتين تتاو اما نتي دوبا امنا ديلا خنا ديمني روحي وريني بحر الرباي خونس غرين ندي فملينا غدا بك لبون ما دابني هند دابي بودن تنت خمر متنافي دون كسل فادف اكنا اين سينجي ميدي فما نقول مي إيه سبحان الله إيه سبحان الله سرين اللينجا قدسيتو جدلو ليس جنم أكنامي بسم الله تنامي جرون نتي بربادة ماني يو دقاتا يو جرو مليتات يو جرو مليتات واجرو قفامي ركو إسي يابتي تولا جرا أني نوم بيقا هاتو جرو مسنيفو يوم نابات جرون بانفتنا نمني خمري دوغي بوباغلا ولالودا وي سكرانو مناباني سبحان الله آلي خيتيني فرا خيتيني بيتيني سكرانو نمندن دي منتوري أكنان غورينا دو ورا خنفلة اللي ربي دندي ركو ورا ركو والآن يكون هو قولان تك تك شوفا فكاتي عمري ولا أكنو بشوفا نمتك تكو ربي يا قيامة بودا نما جهنم الرابية جي نبي محمد صلى الله عليه وسلم برو قدو بين سفكات ما قالوا ما قدو تنما تعرفت ايسي ولال سما قالوا قوتم تهجي ايسا قرر جتي تاوني ملابا سان دلقان اكوان دلقان قبتم تي نمتي اكوان دچير نمتي نما فكاتتو تمال قوتم تي ومال قونا فكاتا بر نما بودا تيرتي جهنم الرابية ربي يقا إني جهنم الرا أصبه أبو ديمي جنة سيني جئنتو ميكا جلو لقي فدومي بر واغري ربي نمتين فكيسيني بر ديم جنة سيني جنة نفيه لا قباتا إيه كنا أولا عليه مني يقال على الأكوان مقا دنيا نفكاتو خنا أما أسي قوتو فكاتا لا لي لا لي أتش ديبي إيه يا رب قوتو لا بكا سينون بكا سينون أبي قوتو لا جيدو أبو موتين دنيا دنيا كودن دنيا Duniyaa 10 yoo rabbi jannata kana keessaa waan mootiin duniyaa qabu 10 sii kennee deemi seeni jeen duuba. Egaa biyya tanas lakkaawi, Awurooppaa lakkaawi, fixi lakkaawi biyya biroo sitti 10 ati tokkichi fudhadhuu deem seeni jedhu. Ammallee yoggaa dhufee hulaa gubbaa ga'e namtichi guutuma wanni duuba. Duniyuma guutuu sii kennee deemi seeni jeen duuba. Booda rabbiin maal jedhan namtichi sayaa rabbi ati rabbal caalamiina rabbii guddaadha rabbii dachii samii uume rabbii guddaadha yaa rabbi maaliif qoosaa natti goota wanni guutuudha kanuma kanaa bee shuflaa wallah yeroo garii akkana nama fakkaata akkana nama fakkaachuun ni mala duuba sitti hin fakkaatin mala dachii rabbi namni ta'uufii fuudhu jira malee tantee namni tuni taa'uma jirtante hin dogoggorin. Manni ati kireeffatullee banaa jira kan kee namni tuqe hin jiru duuba. Rizqiin tee banaa jirti namni tuqe hin jiru tantee duuba. Hin dogoggorin. Dogoggortee maalummaa ta'e hin gurgurin. Dogoggortee diin hin gurgurin. Gorgortee namummaa ta'e hin gurgurin. Kabajaa fi ulfina kee hin gurgurin. Tee hin tuqamne tantee taa'u jirti namni ta'uufii fuudhe malee tee taa'uma jirti. Ka rizqiin tee biyya tana hin jirre si fidaa silaa. Eenyu si fide beektaat? Allah. Ka biyya tanaa qooda tokko ati hin qabne si fida ammas akka ati ilaaltutti amma. Akkanaami. Ammoo yoo huccuu haadha teenyaa jalallee jiraanne qoonni naa qoode fi kasii qoode tokko tokko wal dhabuun mala qoonni namaa qoodame. Qoonni namaa qoodame wal dhabuun mala. Ammoo tokko agabe jechuudhaami. Teenuma fuutaa. Na duraan waswaasin hin jarjarin dogoggortee hin balleessin duuba. Kana dhaamsi bakkatti jiru duuba. Namni duniyaa gubbaa jiru hundi isaa Ibnu Qayyim akki jedhe rahimahullah arba'atun tahdimu aljisma alhammu walhuznu waljuucu wassahar. Waa sadii qaama nama diiga, waa afur qaama nama diiga jedhu. Humna sirraa fixa waa afur jedhe. Ibnu Qayyim akkana jedhe ogeessa amantii ogeessa jiruuti duuba. Ta diini ha duniyaallee duuba. Waa afur qaama nama fixa jedhe. Yaanni wanni harkaasi qabu wanni harkaasi qabu teesseetu malkanii guyyaa yaada kana hiitee footee hiiktee hiitee cuftee bantee yoo kana eegal qaama si dhuma jedha. Sheenaa waan dabree yoo sheenaa si guyyuu olii gana isaa oolu. Qaaxiraan hirriiba dhabanii qaaxiraan nama guddatuun beelti wanni afran kun qaama namaa fixaa jedhu. Namni yoggaa qaamni isaa dhume sammuun isaa ni duuti duuba. Al-aqlu saliimu fil jismi saliim. Aqliin fayyaa qabdu qaama fayyaa qabu keessa jirtiya. Qaama fayyaa qabu waa yaada. Aqlii fayyaa qabdu waa yaada. Hamtuurraa fagaata. Hamtuu fi toltuu adda baasa. دخل النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم المسجد. مسجد سين نبي محمد قياتك عليه الصلاة والسلام. نما تكون مسجد خيس جرا يرو يرو صلاة تيمتي نما تكوت مسجد خيس تاو جرا وان إني تاو خنا قافتشو في النبي عليه الصلاة والسلام أبلو مالتو يرو تنان يرو صلاة نبي مسجد تاو بيخ يرو صلاة الرابع جروف دي ما علمنا ما دوبا بر جروف دي ما نمني جروف دلقون نافي سران إيقا لمن الدنيا إيقا أبان كينيا آدم دكرة قبوه دنيا دلقا ما جرتي بيخ تمديمتو نتلو في الروان نافياتي إيقا اللي سيين دوبا قصة dadhabaa tokko qissaa dadhabaa tokko ture duuba. Akkasuma jaballeemi ammoo nama ajaa'ibsiisa duuba. Halkan Israa fi Mi'raajaa san dullattii takka argee jedhan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Dullattii ilkaan irraa dhumee nyaarri kun ijarra gajjigee qaamni wali shubamee suntuuree qaamni hundi. Dullattii akka garan qabda fixatte jechuudha. Dullattii sana argee duuba. Dullattiin tun immoo wanni ilmi namaa ittiin bareeffatu faayni ilmi namaa ittiin bareeffatu qeensarraa ilaa rifeensaa dahaba uffattee teessi dullattiin duuba. Ee dubbiin dubbii baasaati. Ati akkuma ajaa'iba qabadhu malee hadiisa leenjiin tana duuba. Maali yaa jarana tun jennaan tuni bar duniyaadha jedhaniin duuba. Ni dulloomte. Gaafa abbaa keenya Aadam san dachii duniyaan eegalamte dulloom. Amma atiin dardaraa kun dullattii tana jala yoo fiide ala kanatti amma dullattii takka kotaasifte maal siin jaa namni. Egaa mucaa bareedaan kun amma ala dulloota akka amma anjuu kana ta'e ala kanatti si haasoysiisu yoo si argan maal siin jaa namni. Ni haasoysiifta? Amma taati ari'uu jirtu tun tanumaa bar. Dullattii qaata fixatte. Duniyaa waan naafiyati arra eegalle sitti hin fakkaatin duuba. Dulloomtee fixatte duuba. Haa ta'u dulloomtus waan dhiisan jechumaaf namni fiiga malee duniyaan dullattii ta'uu beeki. Duniyaa tana reebaa jirra. Namtichi masgiida keessaa yeroo yeroo himi abalu maaltu si mudatee masgiida keessa teessaa yeroo tanaanii jeen yaa ergamaa rabbi humuumun wa duyuunun lazimatnii yaa ergamaa rabbi yaadaan na injifate gad hiraar hiraariin nabbu'e ka duniyaati deeynii namaa mogootaan na injifate kanaatu masgida keessa kan na teessiseen dachiin naan garagaltee dubbiin harkaa facaatee akkana masgida keessa taa'utti jiraa jee namtichi kun duuba nabiin alayhi salaatu wassalaam. Hoggaa kana nabi alayhi salaatu wassalaam hoggaa inni haajaa tana himate aboo dhagayda waan si himaa jee hoggaa bariisifatte ganama hoggaa dhiisifatte galgala du'aayii tana dhiisin jee nabiin sallallahu alayhi wasallam. Du'aayi sun tam jechuun ni mala namni yoo yuuroo kafalta malee isinitti himutu. Ammoo namni amma dafee qabatee booda gaafadhe naa deebisu yoo jiraate numan himatu. Akkanuma kalaame ni deebiftan booda. Du'aayii tana mee jabeetti jeen. Allahumma inni a'uudhu bika min alhammi wal hazan wa a'uudhu bika min aljubni wal bukhl wa a'uudhu bika min ghalabati ad-dayni wa qahri ar-rijal. Du'aayii tana irra bayeef nabi. Yaa Rabbi asitti gaafadha. Rabbi sitti majal. Wal hazan yaada nama hagoogu sheenaa namarraa hin baane sanirraa isin maganfadha Rabbi jeen. Luynummaa luyna nama luyna ta'urraa isin maganfadha Rabbi luyna na godhi jayna ta'e na godhi yaa Rabbi. Doyna jedhaniini bakhiila doynummaarraa isin maganfadha. Dhiirti na injifattee injifatamaa ta'e nama jalatti bitamuu. Shuuf laal haalli kun hundi haala xiqqeenyatti beeku. Duniyaa irratti yoo doyna taate wanni akkasii hamaan jiru. Yoo luyna taate illee wanni akkasii hamaan jiru. Yoo injifatamaa taate nama dhiitamu guzee hunda wanni san irra hamaan jiru beeku. Du'aayii tana galgalas ji'i ganamas ji'i jeen nabiin alayhi salaatu wassalaam. Allahumma inni a'uudhu bika min alhammi wal hazan wa a'uudhu bika min aljubni wal bukhl wa a'uudhu bika min ghalabati ad-dayn. Yaa Rabbi mogoonni akkanarran injifan. Qahri rijaal tana jabaadhu naan jeje nabi alayhi salaatu wassalaam. Du'aayii san nabi irraa fudhadheetiin galgalas je'ee ganamas je'ee Rabbi subhaanahu wa ta'aala yaada yeroo san jiru san narraa baasee deeyni san narraa kafalee jedhe. Du'aayiin hin shaaramne arras ni jirti. Yoo namni du'aayii qara'u sun wal dhabe malee duuba naafi atii fi namtichi sun tokkoomi dhugaadha. Imaanni keenya illee tokkoomi murannoon nuti qabnu illee tokkoomi yoo sanuma taate malee du'aayiin sun arrallee ni jirti. Rakkoo yoo si jiraate yaadni yoo jiraate waan namtichi sun qara'e tan qara'e. Allahumma inni a'uudhu bika min al-hammi wal hazan wa a'uudhu bika min al-jubni wal bukhl wa a'uudhu bika min ghalabati ad-dayni wa qahri ar-rijal. Ammuma kana isiin du. Dawaan as jira. Rabbi jalaa dheeysuudhaami dawaan. Rabbi jalatti dheeysuudha malee. Rabbi wajji wal dhabuudhaami. Rabbi itti araaramuudhatu. Akka Rabbiin si dallabuudhaami. Akka Rabbi sirraa jaalatu godhuudha. Dawaan ni jira duuba. Hulaa cufamte namni harka fiitiin ufitti hin jabeessu. Namni tokko yoo ulee fudhate waa dha'uudhaaf ulee fudhatee waa dha'uu yoo ka'e nama jalaachi utaalee bahamoo ka jala seenee baya ulee ogga ulee waa dhawaat. Yoo yoggaati ulee akkana ol fuute miila jala si seene dha'uu ni dandeessa. Atuu atiin kunu yoo achi utaale sii tolee beek. Akkas hin godhin hadaraatu. Rabbi jalaa achi utaaltee akka uleen akka gaarii si dhooytu akkas hin godhin hadaraatu. Rabbi jalaa achi hin utaalin. Qarreetti hin bahin uleetu akka malee si dhawa ulee hamtuu tanaa si dhawa. Yoo haalli tokko tokko kanama uffachiisu rabbi jala dheeysi fafirruu ila Allah gama rabbii keessanii dheeysaa jaa rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Lubbuu fi odogguma duraatu waan akkanarra leenjisaa dhufe namni. Rakkoodhu jirtuuf qophaawaa dhufe jiruun duniyaadhaa jiruu firaashaan afamteemi kanuma kalaame jiruun duniyaa jiruu bu'ii fi cehii qabdu taabba qabdi bu'ii qabdi qoree qabdi firaashaami karaan duniyaa kaafame ambiyoonni rabbii guutuun karaa kanarratti abbaan keenya aadam jannata irraa ba'e nabi nuuh asirratti cinqame nabi muusaa asirratti cinqame nabi muhammad biyyarraa ari'ame ibraahim ibidda darbame ayyuub amata meeqa dhukkubaan mokkorame karaan duniyaa jiruu duniyaa tun kanuma rakkoo qaba bu'ii cehii qaba osoo hogguma duraa haala kanarra qophaawaa dhufne wanni xiqqoon nu mudatte silaa humaa nun gootu ture duuba waan dabreef boo'uun waan dabreef gadduun waan dabreef cinqamuun ta fuula dura jirtu ta fuula dura jirtu ta duruusi biran gayiniif cinqamuun jiruu duniyaan misoomsituu jee kun waan dabre sin deebiftu jirullee siin dalaydu wanni isin sii gootulleen hin jiru yaa qaama si laaffisuu dadhabaa si godhu waan amma si mudate kana akka nama hin ba'anne waan si dhufe akka hin ba'anne si goote waan dabreef hin boo'in ta fuula dura dhuftulleef hin cinqamin ta harkaa qabdu dalagitu guyyaan kee guyyumaarra harkaa qabdu kanatu zamanni tokko zamana dabre jedhan tokko immoo ka keessa jiran tokko ka ganaa dhufutu zamanni dabre waan dabreen dabre zamanni dhufu rabbi beeka waan isa keessa jiru walaka saacatu allatii anta fiihaa ati wanni sirra jiru yeroo amma harkaa qabdu sana duba yeroon har'a harka amma har'a maaliif dabarsaa jira naaf yaad alhamdulillah borus akkanumatti waan boruu dalagi waan iftaan harka hogga iftaan si dhufe waan iftaanii dalagi hin golommachiisin hoggaa ati guyyaa kee kana tolchite guyyaa dhufu rabbiin sii tolche duuba amma sii galee laalam dabre guyyaan dabre laal walghaybu mu'ammalu tammoo fuuldura kan keetii wama abdiin kajeelamu takkaa waan harka rabbii jiru saa'aa si harka jirtu jabeeffadhuu jedhaniinitu jirutti harkan kenninaa hin dadhabinaa maa asaabaka min musiibatin illaa biidnillaah waman yu'min billaahi yahdi qalba wanni si tuqe jiruu tana keeysatti ajaja rabbiitii ala wanni nama tuqu hin jirutu agartee jirta miilaan irra deemte qaraatee beek ni'imaa rabbii nama wallaale akkan taane rabni rabbii isatti amane rabbiin qalbii isaa sabachiisaa jedhaniin namni rakkoon yoo dhufte yaadda'u jechuudhaami yaadni duniyaarra nama yaachisu hin jiru jechuudhaami yaadatti harkan kennin hin kufin laa tahzan kaasa jiru tokko dhageesse kaasita laa tahzan jiru tokko dhageesse mee yaadadhu yeroo dhaggeeffadhu mee dhaggeeffadhu faayidaa siin dhabu nama hedduutu kaasita laa tahzan jiru tokkorraa hin fayyadadhe naan jedhe kaasisa hin barbaadi mee dhaggeeffadhu ati waan beekne laa tahzanuma ja'a ati immoo ergaan isa keessaa jabduudha ati isuma san barbaade hin hiraariin kajuu dhageesse takka barbaade wama hiraaraniitu hin jirre baabaa kiyya jiruun haala irra jiran rakkoo si mudatte irra dhaabbattee sagantaa milkii kaa'uu dandeessa du ifaan ifaan ifu kun dukkana fedhe keessa darbitu numa ifa inni raaree fagoo darbitu numa ifaa beek ibiddi ibiddi shaamatti yoo shidan gizee hunda ja'aatin ture hogga shaama shidanii akkana ol qaban garam bobaya ibiddi ol bobaya yoo shaama akkana godhan yoo hoggas oluma bobaya harkuma si gubee darbita malee ibiddi gad hin deebi'u ati harka kennitee fuula gad hin deebin haalli harkaa si qabu sin oggolchiisin ol ol yaadni kee dheeraa ta'uu qaba yoo dachii tanarraa dachiin sin rakkate hawaa kana keessa bararii ol ka'e yaada keetiin duuba gara garaabe Beeki lafa tanarra deemuu dadhabde ni gufattallee beek. Haalli si harkaa golommate. Irraa ol ka'ii hawaa kana keessa hawaa hamilee jedhaniin ka abdiidhaa jedhaniin. Nuti abdii waa hedduu eegaa jirraa isin. Isin immoo keessumatti na duraan fashalinaa ijoollee ta'e. Mee wanni Rabbirraa kadhannu ijoollee isin kana keessaa qaraatee waan silaa namni duniyaarraa qara'u qaraatu Rabbi isin keessaa nu haa baasu. Nuti kana yaadaa jirra. Ati immoo keezii tanatti na duraan fashalin. Eega deemuun hin oolin, eega manaa bahuun hin oolin, waanuma lubbuu qabduun galuu gaarii horiin umaatiin maallaqni umaati maallaqni fidduun jiru baraan abdillee isin kutachiisu amma wayii si himatu. Amma maallaqni ati amma aqlii teetitti biyya Jarman tanaa maallaqa asirraa baasee biyya teenya galee abbaa qabeenyaa ta'a jettu. Ee miskiina wallahi. Ani abdillee isin kutachiisu. Ani abdii nama kutachiisuuf hin deemu. Ani hamilee nama godhuu fedha. Yaa obboleessa kiyya waa hagas hundaami. Rabbi immoo nuti hinaaffaa hin qabnu duuba. Ani hinaaffaa hin qabu san. Rabbi si haa laaffisu, Rabbi si haa godhu duuba. Haa ta'u namni horiin si dura gale, namni galee ooyiruu qote, kaasirraa galee hoteela jaare, kaasirraa galee abbaa qabeenyaa ta'e biyya alarraa diyaaspooraa moomaa jedhanii maqaan numa jiraa beek. Ammoo namni beekumsa fidee gale takkeedha waan qaalii san fidii galee ati duuba. Ni calliftanii gaa. Ee Rabbi kuulirraa si haa baasu. Nama kuulii jecha sagantaa kaayatee hawwee warra biyya takkaa ta'uu deemu kuuluma dalaguu jecha. Bismillaahi. Rabbi warra san sin godhin. Ree biyya barnoonnis ni jira. Maallaqa qofan dalagee baasni barnootaniin irraa gala ji'i duuba. Kana niyyaan duuba. Nuti ni feena immoo nama akkanaatu. Amata 10 booda isin kana keessaa Rabbiin subhaanallah nama biyya teenya san bulchuu baasuu kajeellan. Akkana guddisi. Akkana dheeressi hamilee eegan oolin eega dhufuun hin oolin. Waan xixiqqoo bira ni hundee deemee xixiqqoon ufumaaf dhuftiitu. Waan xixiqqoon ufumaaf dhufti waan yaadanii beek. Ufumaafuu dhufti jiru hayaata hin haftu ni beek. Nyaatuun, dhuguun, uffatuun, warra fuudhuun, ilmaan horuun jiruu beek hin haftu. Tana dhabda jechuudhaa mi bar. Hogga guddoo yaadan tana dhaban jechuu mi bar dubbiin. Guddoo yaada jechuudha. Itti haajaa qabna nuti barnoota keessatti ni haajamna. Hamilee akkasii godhadhu. Akkasii yoo deemne irra bareeda. Namni muslimaa tokko wanni jiruu duniyaa tana keessatti isa tuqu, wanni jiruu duniyaa keessatti isa mudatu nama muslimaa tokko bilaashii mi beeku. Rabbi subhaanahu wa ta'ala yoo waan takkaaf si qopheessuu deematu. Qormaata seenan malee hay keezummaan tunuu wanni xiqqoon tunuu ta'amma abbaa biyyummaatti kajeelan guyyaa meeqa gaafii fi deebis intarvii moo maal jedhanii yaaba guyyaa meeqa intarvii seendaati. Wayi guyyaa lakkoofsa qabu baay'ilamni baay'ilamu amata 4 rabbi sitti lakkaawin duuba. Rabbi muddaa sitti dheeressin duuba. Matan afaanumaa haasa'e malee isin har'a isiniin amma as jirtan kun ganaa keeziin lakkooytu abshir inshaallah. Waa intarviif yaada rabbii yaaduu malee intarvii yaaduu rabbi lafa sirraa haa kaa'u. Fatanaa qabrii keeti yoo na gaafatan maaliin deebisaa yaaduu malee intarviif maaliin deebisaa rabbi lafa sirraa haa kaa'u. Odoo ati qabritti yoon hin gaafatamin maaliin deebisaa yaadde rabbiin qaati intarvii laaffise duuba. Hin dogoggorin na duraa hadara. Hin dogoggorin. Ufii daddabanii rabbiin sakkabanii jaantu. Ufii daddabanii. Ufii qaceelanii rabbi kajeelanii jaantu. Amriin akka harka rabbi jirtu ni irraanfannee hunaa feete kamuu muslimaatu. Harkuma namticha intarvii nu godhuu san. 2007 Ameerikaa waamicha naa godhanii viizaa waraqaa waamichaa naa erganii ambaasii Ameerikaa dhaqee haa biyya teenya jiru. Taraa takka na ari'anii intarvii saniin kufeen isaan beeku ani. Ani gaa wayi haffazanii deemanillee waan beeku taraa duraa na dhoorkate taraa lamaanii ammas ittuma deebi'an ijoollee ittiin deebi'an. Namtichi akkan torbaan amma dura viizaa gaafattee naan jedhe guyyaa 15 dura gaafadheen ture jedhe. Akkanuma waan dadhabu san dhaabee nama Afaan naa hiiku tokko nu jidduu jira. Amma ati dhugumaan Ameerikaa yoo dhayxe ni deebitaa naan jedhe. Dhugumaan amma atiin kun Ameerikaa yoo dhayxe ni deebitaa siin jee jedhe. Ani Ameerikumaa dhaquun fedhuu jiiniin jedhe. Namtichi afaan hiiku kun dubbiin dhibdee akkan na laale itti himin jeen hin fedhuu jeen. Hin fedhu jee jedhe. Namtichi seeqeetuma yoo fedhuu baate duba maanu gaafattaa jedhu. Ani namootuma keenya kachi jiru saniin na cinqe malee ani nillee niyyannellee hin fedhullee jedhu. Boru asrii koo fudhadhu naan jedhu. Takkaa viizaan boru asriin namaa kenna dunumarraa hin jiru beeku. Hin sodaatin intarvii. Rabbi sodaadhu. Gaafii intarviin sodaatin gaafii qabrii sodaadhu. Gaafii intarviin sodaatin gaafii guyyaa qiyyamaa sodaadhu. Wallaahi Rabbi tana siif laaffisa. Yoo sodaa Rabbii dhiifte umrii yaadni kee intarvuma ta'a. Akkamittiin keellaa qiyaamaa dabra, akkamittiin siraat dabra, keellaa qabrii akkamittiin dabra, sayyaadi mee guyyaa tokko meetu naasa dhibdu naatu sobee gaafa santu. Hogguma Rabbii dhiifnee akka nama ufii dalagatu nuuf fakkaate. Akka nama waan keenya ufii oofatu nuuf fakkaate amriin hundi nutti jabaate. Man ja'ala hammahu hamman waahidan hamma diinihi namni waan isa yaachisu waan gahee hunda isiif dhimmu ta isiif yaadda'u aakhiraa godhe Rabbi subhaanallah kafaahu Allahu hamma kulli shay waan isa yaachisu hunda Rabbi isaa gaha jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni immoo yaada isaa duniyaa godhe wanni isa yaachisu kufee ka'us rafuus dammaquus yaadni inni yaadu duniyaa ta'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yaadatti guddisaa jedhe. Yaada isa guddisa laga halaakaa laga khasaaraa bakka fedhetti illee yoo khasaare Rabbiin isaaf hin dhimmu jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Akkas taanee bari hin dogoggorin. Nama jabaa Rabbii isa wanni Rabbiin sii qoode bakka Rabbi dhaabbadhu siin jee abadan numa dhaabbatta. Waan Rabbiin godhe siin jee ni goota. Ani amma biyya Jarman yoggaan dhufu ati sin ajaa'ibsiisu? Si ajaa'ibsa. Maali maali maal beekumsaan moo aqliidha moo maali? Allah dalagaa Rabbiiti duuba. Beekumsa kan taane ulamaa'ii tuulaa ani irraa qaree jira duuba. Waanuma Rabbiin qoode jechuma. Moggaa takkaanis ammoo fatanaadhaa beeka. هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. واللي ربي أنباسي مسلمة سيقول فكاته وقال له لما تقول إسلام ما بعته بيتك مسلما تهين كيس الأفي اتقافة ما إسلام بعته ليرو نمتجهم فتنات ندبر ندبر موني فشلادا ربي سيرجي به انت بقرين سيرجي دو هل تو ربي سبيخا هم نتيت اللي بيخا هم ما تجيس اللي بيخا أتينا ما أفان خناهم بيني أمة خنا دعواتي قوتي قم إسلام ما في الدجئ واسنيقو ربين سرنا نيقو بيختنا وفما فو كم تحامو سيقدو انت بقرين مالف هنقب بيجتان وتنمى يقى إسلام سيتيجي أبدا سنقافتو أنا تنا ناسي همتو مالف سيبي خوانا تتاد توكو أفانون بيتو بيان بيتو كتاب متي أمد سن الله الدوبي خدموني ملاتو إذا ونيتنا خنتو تقوتو وني ملاتو أكن وكلامي أمو هجيتي إسلام ما تيتاتو في قبتي ديم هجيد أن كراسسو أفان الله يوددب هجين دليدي غرسيسو dubartiin sattarattee agarsiisu ati salaattee soomantee agarsiisu adabaa fi naamusa eeggattee agarsiisu ta isaan qaban harkaa balleessuudhaami tee agarsiisuu yoo dandeesse rabbiin sanii beekaa si gaafatu. Nama ifaa diimaa keessa dabruun argatu faraqaan isaan kennamin nama adii san arge maaliif namni jarri jammaanni maaliif seera caccabsa jennaan kana bar baqataa barsiisee naan jee tokko bar dubbii ajaa'ibaa bar. Namni useetuma ifaan ifuu keessa deeman odoo milikkanii maali jarri maal ta'e nama adii karaa waa takkaa dhagarra gandi deddeemu gandi maal ta'e jennaan kun gandi bar qubsuma tana baqataa qubata baqataa barsiisee naan jedhe. Akkas hin ta'in hadaraa haala bareedaa namni qabu nama harkaan buusin kijiba shawwada soba laffaa karaa deemtee barattee jirtaa irraa qulqullaa'u amma tawbadhu amma. Umrii keezii kijibaa katabte tawbadhu irraa dhaabi ga'e ilaa deemsan sananni kun deema murii kana ga'e duuba muramuu qaba sobni ilaa yoom si wajji deema ilaa yoom sobni ooleen wajji bula haa muramu muraa darsii fuulduraa keessa ilaalee yoo rabbi fedhe tatti aantu tasheen irra bujusan rabbi warra san nu haa godhu duuba. Idan nama waan namni qabu nama harkaa buusu osoo hin taane nama waan namni hin qabne namaa ida'u tammoo bareedduu namarraa fudhatu duniyaan nyaata biffee taateen siin jee amma duran ja'a ture. Nyaata asirratti yoggaa tuulan waan asirra jiru kana hunda ni fudhatta ati hogga dhufte. Akkamii fudhattame? Waan sii ta'u keessaa fudhatta. Akkanuma kanaame nyaata sii ta'u nyaata kana keessaa filatta duuba. Aalamni kun amma akkas ta'e duuba. Ganallee amnitti hin dhaabbattu. Ganaa namni yoo duniyaan hafte amma duuballee hafte. Ganallee dhaquuf ta'a namni dhaquuf ta'a keenya kun ilmoo teetillee dhaquuf teessi duuba. Ammoo maali namummaa jechuun waan sii ta'u keessaa filatta. Waan sii hin taane xarabeezuma isa irra dhiifta duuba. Akkanuma kanaame maa akkanatti hin filanne nuti hoo? Maaliif tanan filanne hoo? Jiruu keessaa waan diin keenya wajji waliin tuyin waan amantii teenya wajji waliin faallessin waan guddina duniyaa ta'e hunda fudhadhu waan kabajaa ta'e wajji wal faallessu waan diin kee wal faallessu waan rabbiin si dallan ofitti hin tuqin xarabeezuma irra dhiisi duuba abbaa qabdi duuba. Duniyaan keessa jiru duniyaa akkasiiti abbaa filachuu danda'a qad alima kullu unaasin mashrabahum namuu bakka irraa dhugu ni beeka duuba. Akkanuma kanaaf magaalaa yoggaa seen namuu waan bitatu qaba wanni hundi ni jirti beeki dukkaana keessa ni jirti moo jirti sunis numa jirti bara akkanuma kanaaf laakiin ati irraa gortee waan sii tahu teetasi wajji deemtu fudhatta duuba akkanuma kanaaf jammaanni yoggaa dhufe immoo waan achirra jiruu ni fixa yoo fedhe duuba akkanuma kanaaf oduu guuruu akkasi filadhu baabaa kiyya duuba filadhu filachuu danda'e duuba filachuu yoo hin dandeenye waan asirra jiru hunda yoo fuute ombulaansii si barbaachisa hakima si geessuuf duuba. Haa filachaa deemnu duniyaan isiin akkana waan kana keessa wanni rabbiin nuun tuqutuun akka nama muslimaa tokkotti waan dilii sirraa buusurraa hin beekitu khasaaraadhaami yaaduun ni mala ati guyyaa tokko hiraarsi qabatuun ni mala cinqamuun ni mala cinqiin sun akka nama muslimaatti dalaga bilaashiimi faayidaa dhaqabdi dilii sirraa buuftu jira nabi Muhammad akka jiru sallallahu alaihi wasallam maa yusiibu lmuslima min nasabi walaa wasabin rakkoon takka ta nama muslimaatu iti dhukkubni tokko ka nama muslimaa tokko wanni isa cinqu takka isa tuyit wanni isa yaachisu takka isa tuyit qoree nama dirtullee yoo isa dirte dilii isaa rabbiin isarraa buusu malee hin taane jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam yaanni ati guyyaa tokko jilba si dhaabsi halkan hogga rafan kanama keessa hoggateessu mataa si cabsisiise yoo rabbi wajji jiraatte bilaashii miti rabbi biratti dilii sirraa buusa duuba qalbii tantee ta yaadde san rabbi bilaashitti sin dhiisu duuba kanaan abdii kanaan deemna duuba namni duniyaa keessa jiru bal'oo yoo rakkoo haala lama jidduu keessa jira ilmi namaa duuba haala lama jirraa beeka geggeessinu jaalannuus jibbinuus duuba waan duniyaa gubbaa jirtuun haala lama jidduu jirta haala gammachuu haala gaddaa yeroo gaddaa yeroo gammachuu asumatti gaddi tokko sharaa kanaa dukkaana dhaabee ililli xarabeeza irra ililli kaayee hulaa dura ililli godhee aruuzni ililililili aruuzni as keessaa duuba sharuma kana fakkaatu mitira 500 hoggaa kana bira dabartee sharaa dhaabbatu kan namni keessaa ba'u agarta namirraa du'e duuba. Si galaam duniyaan tanuma gandi magaalaan takkittuma tana duuba asii aruuza ililchan achi du'a boohan duuba. Tokko ilmoon dhalattee fi baga rabbi ilma sii kenne jedhaniini tokko jalaa duutee kashafaa sii haa godhu jedhaniini warri tokko abbaan manaa kutee sabrii sii haa kennu jedhaniini tokko fuudhee bultii gaarii sii haa godhu jedhaniini. هذه هي الحياة. إنه هو أضحك وأبكى. Guyyaa tokko ni kofalta, guyyaa tokko ni gaddita, guyyaa tokko ni gammada. Ammoo namni muslimaa haala lama qabaa beek. Haala lamaan jiru kana bifa lamaan dabarsaa, lachuu ibaadaadha. Yoo balloon isa mudatte rabbi isaa galatoonfatee shukrii godha, khayrii tayaaf duuba. Duraanuu khayrumaa miti, khayrii ta'a duuba. Yoo wanni isa mudate sun rakkoo taate ni obsa, ni sabbara, rabbi isa irratti hisaabbata, khayrii taate duuba. Haala gaddaa obsaan dabarsan, haala bal'oo gammachuu gammachuun dabarsan, shukriin dabarsan. Ibaadaa maqaansi takka shukrii jedhaniin, takka hoo sabrii jedhaniin, obsaa fi rabbi galatoonfatuu jechuudha. Feetu jaaladhu, feetu jubbi, duniyaan ta'in an amma himu tana duuba. Nuti farrise hin jiin, ani hin farrisu, ni haasawa malee. Nu sodaachise hin jiin, hin sodaachisu, ni dinniina malee duuba. Hin fudhatin akkasitti duuba. Kana wallaalanii deemuun doofummaadha duuba. Guyyuu milkii qofa qaba. Laa yaa abaabi, hin jiru wanni akkanaa. Guyyuu khasaaraa qofa ijatti xaxattee manzaraa fokkataa haate hin deemin kana, hin jiru manzara akkanaa duniyaa gubbaadha. Guyyuu manzaruma gammachuu qofa. Laa yaa abaabi, hin gowwoomin, hin jiru kunis. Idan maali falli? Haala si dhufe san akka itti dabarsuu danda'uudha. Haala si mudate san akka amantii teetitti keessaa bahuu danda'uudha. Rakkoon dhufuudhaami keessaa bahuudha dubbiin murteessan. لا تسأل من هلك كيف هلك، ولكن اسأل من نجا كيف نجا. نما هلاكمي غاغامي أكمي غاغامي غافتين جي. أمو نما نجا به أكمي نجا به غافت جي همتون سنيدو أكمي به أكمي إيوالمي أكمي أوفولي. أما سيقالي دبين maal godhaa jirta baate kana gatteesse osoo khaba'atu hin dadhabne maal jedhaniin khaba'atamu dadhabaa silaa haraashin iyyuu qabu dullaan iyyitii jedhe. Kamtu dhawe? Dullaan dhawe. Kadhawame yoo kayiyye yoo dullumaa iyye, dulluma dhoytee iyye duba. Silaa haraashii iyyuu qaba. Dhaabi buna sanis achumatti. Anuu silaa dhuguun man qabu. Amma buna ruuhii dhuynatu. Dhihana ruuhiidha. Kuni umrii numa fuune isinuu sodaattanii duruu qaama na guddisa, maaroo na guddisa. Sodaan eegalle amma nyaataati. Guyyaan tokko immoo ati beeloytee beelan najjeessa jettee sodaatte sirra dabree moo hin dabarre? Sirra dabree. Amma immoo quufan najjeessa jettee eeguutti hin jirtu. Sodaachuutti hin jirtu amma. Kanan dhugin, kanan dhugin, nam tokko siin hin jennee beek. Way dhukkubsatee hakimni si dhorke, ammoo waswaasa seente moo seen? Amma wanni an haasawaa jiru tun akka dhugaa taate akkanuma beeyte moo beeytan bas? Namumti kalee beelatan ayyaa rabbi na ajjeesin jee guyyaa tokko. Har'a ammoo quufa kana ayyaa rabbi nu ajjeesin hajuu hin jiru. Tana jiru duniyaadhaa. Hin dogoggoriin duuba. Hin dogoggorinii wanni sin jiru. Kana hadihi alhayaa. Guyyaan beeloyne sunii fi guyyaa har'aa jidduu yoo fagaate amata lamallee hin ga'u, sadillee hin ga'u. Hin irraanfatin hanganumatti duuba. Namni karaa dabre irraanfate, namni akka isa fashalaan jiru beeku. وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين. أنا كتاب رتين كرياتي أرجوني ملا دوبا.